Warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota obboleewwan koo biyya duniyaatti argamtan, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii. Egaa obboleewwan koo, akkuma beekamu yeroo dheeraadhaaf akkana dhukkubaa ture, hedduun keessan ni beektu. Dhukkubni kootis akkuma beekamu dhukkuba sukkaaraa, akkasumas kalee yeroo dhiyoo keessa immoo waggaa 2 asitti tiruu koo na dhukkubaa ture. Yaala fudhataan ture. Akka carraa ta'e amma immoo ji'a 2n dura tiruu keerratti waa biqilee jira jechuudhaan doktoroonni raajiidhaan mirkaneeffatanii akkan yaalaaf biyya biraa deemu ji'a 2n duraatti himame. Dhugaa dubbachuudhaaf anis dubbadhee du'aayee naa kadhaa ture. Akka carraa ta'e uummannis du'aayee naa kadhataa ture. Dhukkubni koo wayyaa'uu hin dandeenye. Wayyaa'uu hin dandeenye. Egaa rabbuma irraa jedhee dhoksee adda ga'e. Akka carraa ta'e gadda osoo live irra jiru fuula koo dura natti dukkaneessee, dukkaneessuu qofa osoo hin taane homaan takka ofirratti argee hin beekne ofirratti argee live cufee ba'ee boromtamuu isaa gara mana yaalaa deeme. Akka wanni tiruu koorratti guddatee jiru, guddinni isaas dabalee dhiibbaallee qaama koorratti fidaa jiru doktoroota irraa natti himame. Akkasumas qaama tokko bakka garaa garaa asirratti mallattoo adda addaa hedduu erga nafatti arguu eegalee bubbuleen jira. Haa ta'u malee wallaahi egaa waan rabbi jedhetu ta'a. Yaa Rabbi nan dhukkubsiin hin jedhamu, yaa Rabbi na fayyisi jedhama. Rabbis immoo du'aayii keessan isin torban kana itti jirtan arge, namoonni beektan, namoonni hin beekne, gastee adda addaa irratti akkasumas bakka adda addaa irratti viidiyoo waraabbii waraabbii na ergamaa jira. Du'aayii keessan kana ilaalee, kadhannaa keessan kana ilaalee Rabbiin na fayyisi jedhee abdii qaba. Egaa an hedduu dubbachuu hin danda'u. Bakkuma jirtanitti du'aayii keessan hin dagatina. Wanni viidiyoo kana akka waraabu immoo na taasise, obboleewwan kiyya, namoota hedduutu baay'ee na gaddisiise. Namoota kanaan dura wal arrabsaa ture miidiyaa kanarratti guruppii adda addaa ijaarratanii dhufanii dhiifama dhiifama waliin jennee, dhiifama nu godhi naan jedhanii baay'ee natti dhaga'ames. Maaliifi edaanuu ilmi namaa aguma miidiyaa irraa wal irratti iyyinu malee keessoodhaan namni jibbaa walii qabu hin jiru jedhu wayii natti dhaga'ame. Walumaa galatti waa danuu baradhe. Wannan isin gaafachuu barbaadu, obboleewwan kiyya, rabbii jedhaatii viidiyoo kana yoon du'eyyuu suuraa kiyya irra kaa'attanii deemtu, viidiyoo kana akkasiin like naa gootan, duet naa gootanii namoota hin dhageenye biraan naa geessan amaanaa rabbii maqaa rabbiitiin isin gaafadha. Viidiyoo kana wantan duet naa gochuu keessan barbaadeef, namoonni akka carraa ta'e dalagaan dalagutti isin mufachiise, haasaan haasa'u, ilma namaatiin nan dogoggora. Waa gaariis qabaachuu kun mala, waan badaas qabaachuu kun mala, waan isin irraa jaallattanus waan isin irraa jibbitanus qabaachuu kun mala. Akka carraa ta'e qalbii isin cabsee, qalbii natti cabdanii jirtan, na abaartanii jirtan, akkasumas namoonni ani isin mufachiise utuu hin beekin isin mufachiise yoo jiraattanii maqaa rabbiitiin akka dhiifama naa gootan isin gaafadha. Afootu naa jedha, du'aa'ii naa kadhaa. Dabalatas wallaahi an jireenya koo keessatti ilma namaa mufachiisee, isa afaan hin jedhan otoo hin taane keessoo dhuma kootii itti mara, ilma namaa mufachiisee rafiitiin qabaan miidiyaadhuma kana taanaani malee ilma namaa mufachiisee ofumaaf rafiitii dhaba. Jalqaba kan miidhamu ana, boodtumas kan miidhamu ana. Namni nama miidhee ofumaaf miidhama. Wallaahi naman itti sagalee ol kaafadhee itti iyyayyuu keessaan deemee barreessaafi akkasiin rabbi na uume. Kanaaf obboleewwan keenya, yoo akka carraa ta'e gara imala eegaluufan deema yeroo dhiyoo keessatti. Imala imalu kana keessatti yoo akka carraa ta'e rabbi na fayyisee as na deebise, rabbii kootii wanta waadaa galu isiniifillee kan ergasii caalatti arrabfamaa, kan ergasii caalatti abaaramaa, kan ergasii caalatti qeeqamaa, wallaahi namoota fayyaa hin qabne, namoota sagalee hin qabne sagalee akkan ta'u rabbii kootiifis isiniifis waadaan gala, yoo rabbi na fayyise jechuudha. Yoo akka carraa ta'e immoo achumaan wal dhabne, akkana hin daganne du'aa'ee keessaniin akka rabbiin na kadhattan gamanumaan amaanaa isin bira kaa'adha. Isinin jaalladha. Galatooma ulfaadha. Hundi keessaniyyuu Rabbiif jecha isin jaalladha. Amantaadhaan gosaan sabaan itti hin qoodin isin jaalladha. Nagaatti. Hima. Ati ammoo ta dabbaalitti dhiisiiti. Ta amma jette ta hafartoo sana fa'aa bakka naatti godhe. Dabbaal naa qabsiisee naa qabsiisee rabbittiin kanneen isa qabsiise. Ammoo shurxaatti geessee hin qabsiisne ani. Okay, rakkoon qabu waan sanuma malee namni haadha faatee ajjeese faatee ajjeesuu oolaa akkan san dhaggeeffadhu gaa bakka irraa dhageen sitti hima bakka irraa dhagees hin qabu namni haadha faatee ajjeese faafee ajjeesuu oolaa dhaafan qabdu jechuudhaan an dabbaa kun katabee muniin akkana goote sagalee ta'e Oromoon maarree jalumaan calliseen barreeffama kasa yoon asitti mantas. Dhaggeeffadhu dabbaal dabbaal dhaggeeffadhu dabbaal haaliqaa isa qabe. Osoo na arrabsu jiru galgala marsaa buleeti ganama qabame. Si galteema inni mukti waan na arrabsu jiru jecha isiin na qabsiisi jechuu mala. Bikkiin ni jiru magaalaa biraati. Bikkiin hin jiru magaalaa biraati. Ana humna nama qabsiisuutis hin qabu. Osoo dabbaan asiin deeme wallaahi shurxaas ittiin jiru waan. Isuma akkasitti na arrabsisan gartee garaa jabeenya jiru sun hin qabu waan. Naasitti himaa. Ati ammoo asirratti ol baatee kuu kana kofattee kana jettu kana Muniiraan waan akkanaa dalagdi jettee sila ati babal'isuu barbaaddeeti sila siif taphachuu didde Aboo malee. Babal'isuu barbaade wayii irratti bee mucaan kun mana hidhaa keessa taa'ee naa barreesse. Maali? An barra. Mana hidhaa keessa taa'ee siif akkam godhi Dur jeessi barreesse Muniira akkam godhi jeessi barreesse. Dur odoo ajandaa namaatiif nama fuudhee waa fi gutee hogusaniin irraa bahee dubbadha ture. Sii miti namni Muniira akkam godhi jeessi barreesse. Muniira akkam godhi maal dubbatin dubbattu eenyu waa godha? Eenyu Muniira waa godha? Eenyu waa si godharee maquma sirra kaa'anii ta'u maqaa sirti dibanii. Kalaas ga waan rabbiin natti quban qabne saafii ta'uu ittiin beekami. I don't care maatu nana garee. Akkasumaa wanti sirraa Amma ibsaanillee jedhanii jedhaa jira malee Muniiraanillee waan qabatama qabdu qabdu dhuga maal inni dhugama ka jettan koomentii jalatti warri koomentii kun argine keessa akka hin laaqina. No, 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 jara keenya dhaggeeffadha. Dubbii waan tana keessa hin galchina amma. Inni mucaan natti ho'aa ta'e an ajandaa akkanaatis hin fadhusi kijibaati duraan maa nama arrabsitaa hin jedhe. Bas sanumaan deebise maa nama arrabsitaa naaf Muniiraan Duraan waan warra koomentii jalaatitu dhugamaa duraan Muniiraan ijoollee guursisaa turte. Baga jeen bakka maal jennaan. Warra aara itti qabu warra Muniiratti aara qabu. Koomentii jedhama. Guursisaan ture ammallee namaan guursi jiran amma amma namni meeqaan qabsiiseeta maal guddan alhamdulillah rabbil alamin. Amma ati tun miira keessa sin galchin Muniiraati. Namni amma akkas sin je'an je'us nama si arrabsaa odoo jiruuti dubbii isa fakkaate aara sitti qaba waan ta'eef so anni beekta'uu seenee akka inni si arrabsu jiruu quba qabdaa idaati. Wallaahi lazim. An amma ishiin ni beekti mucaa kana jechuun maal gaafatu seenee. Ina mee ilaali waan ibsaan deemu ilaali rabbii jetti. Wallaahi dhaggeeffatu dabbaal qabamee torbaan tokkotti hin dhageeyyan dabbaal qabamee torbaan tokko eegaan taa'ee bara mucaan seera isaan qabame jechuu dhagee warra rabbiin jiruu tana natti haa dukkaneessu wallaahi. Amma Khaalid tokko asumarraa Eegee inni qabamee torbaan Khaalid tokko Khaalid tokko asirraa na arrabsaa ture amma. Walaa nama namni na arrabsu numa qabama ogummaa san qabama waan kanaan beekan. Khaalid tokko oduma asitti Eegee inni qabamee turee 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 dhagee eegee guyyaa tokko dhufee gastii biyya ol seenee Si foggoraa ilaali si foggoraa ilaali ibsaan waan inni irraa Wallaahi isa ishiin fogoru rabbi qaxarna cabsa wallaahi Khaalid tokko na arrabsaa ture. Booda guyyaa kan qabame Khaalid. Maal hin jaarree maan tanan wallaahi rabbi isaa haa baasu jedhama nu du'aa godheef. Hin beektu ati Muniiraa Khaalid akka inni arrabsaa ture hin beektu ati haqa himi. Akka Khaalid na arrabsaa ture hin beektu. No, wallahi laa warri biyya arabaa keessa jirtan nama na arrabsina. Maal jennaan jazaan addunyaan irratti ammaan tana fa'a. Harkuma irratti rabbi sii kabala. Maal naa jettee nama sin geenye maqaa dhoottee arrabsita. Nama si moggaan beeyin, nama waan kee hin nyaatin, nama wasana irratti wal hin fixin, maal naa jettee nama arrabsa. Namumaa hoo nama arrabsuun bakkuma feete illee jiraatu hin fayyadu. Nama arrabsuun. Kana sammuu teessanitti gate maa. Asii waraqaan taane waruu nama tokko tuftee dhaabaluu hunda qabsiisa oo jetta nama arrabsite. Muniira miira keessa galtee. Miira keessa galtee gaama qabsoo Muniira wajji eegallaa yoo qabsoo dhukkaas asii misaayila takka gad lakkifte anis gad lakkise. Ani immoo ka sammuutiin gad lakkisa. Sammuu kanatti rabshaa takka hin danda'u. Wallaahi lazim. Wallaahi. An lola sammuutiin danda'a. Lola sammuu malee lola gabbaanii hedduu jiran kanaa miti. Ajandaa irratti wal fixaadhaa. Isiniif gabaadhaa miti. Deema Muniraa bira dhaqaa Muniraa bira dhaqaa dhaggeeffadhaa. Na ragaxuu jirti yaaboo. Narrataa miti amma ragaxaa kanas sheerii keessas takkan argu namni tokkos sheerii narratti godhanaa yoo ragaxallee ta'e amma dadhabeetiin jira dhukkaayeetiin jira. Ni rafa wallahi waan takka. Ragaxaa takkas hin danda'u. Using LinkedIn ad. Maa callettan qoy isin maa callettan. Ani koomenti dubbisuu jira callisi. Namni guutuu faaffii ajandaa kana keessaa miliqii faaffii keessaa miliqii. Minnoo. Ana waan namni la'atee keessaa hunda godhu jira moo maal? Waan dubbadhe sin qabu dhiisaan jedheen. Ajandaa fi isaan kana galchee. Gada callaqaa dambeetti wal loluu sanii waa gadda. Wayyee. Lakkee amma waa sarargattu fakkaattu dhiisi. Wayyee warqee. Yaa Rabbi kee godhe. Ani bar dhiisi osoo hin jedhuun fidee dhufe jidduma kanatti itti galchee. Irraa baate muniraanii. Okay. Ani amma wardaa fidamee jira keenya amma. Amma wardaa wal booda. Warda ragaxaa amma wardaa tanaan na arsee masi. Arra warda ragaxaa wallaahi lasi. Akkam. Ishis na arrabsaa turte ishis waan ishiin daliidan. Wallaahi dheengadda hamtuu kan hin dubbanne garuu koomenti ilaalaan ture gidduu keessaa lachuu deeme. Ishin ragaxaa. Jaalaluman ishii jaaladhuufuu bar ragaxuu hin danda'u wardaa tana. Wallaahi faafi osoo na ragaxa jee wardaa sana ragaxuu hin danda'u bakka keessa kiyya een jiru. Wal jaalattani koo wannummaan ishiin dheengadda muuriin ishii jijjiirameera sillee tuttaannattee na fuula kana si'a kudhan si'a sagal kaatee dhiqattuun namni fakkaata kan irraa aaru nama jaalatu. Osoo isin jaalala walii qabaachuu dhabdanii yookaan immoo walitti wannechuu qaba dhabdanii. Ani yeroo kana abbaan fedhe na zuuriya deeme na arrabsee na faarsee maafi. Garuu ishiin kaatee fuuluma kana dhiqatti bijaama kana shootee dhufti kaatee dhiqatteetuma dhufti bijaama kana shootee dhufti aarii. Obsuu hin danda'u. Dubbii wardaa tana obsuu hin danda'u. Natti na yaadachiisina bakka jiraachuu hin danda'u. Nama tokko irraanfachuuf hin cinqamaa jiraa miti. Jaalalti si hafuura asitti asitti amma jaalalti si ol na deebi'aa jira si as dhugaa jirti. Ifirraan baasa. Akkam. Bilook na goote anis bilookiin godhe bakka. Bilook si goote dhugaa sitti argatti gaa bilook as goote. Yaa akka dhugaa wal haa. Dhiifama gaafadhuun gasituu arsee ni duraan. Wanta koltu isin araara isin barbaadu bakka. Ati dhiifama gaafadhu hin jedhee yemna araarsaan osoo tutte atti bu'ee mi duraan. Dhiifama No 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 gaafadhu. araara isin barbaadu hin barbaadu nan barbaachisu. Innaa jaalala ishee of keessaa hin baasaa ka jettu dirqii kamaaliidha. Namni dirqii dhufu keessa jaalala baasuu danda'a. Dirqii keessaa ishii keessaa baasa. Haadha faatee atis maal nurra ta'e zantamaa akkana mana irraa duutetti. Abba fayyaan haara haadha faatee hirqaanaan qabdu bunan dhugan itti fakkaate. Habibti ibsaan kun nyak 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 jedha. Amala isaan beekanii isin. Habibti garana dutaa garas dutaa maal dubbadha sila waan dubbadhu wallaalee bas. Ana jalaallaa shadhaa bara kana. Ijoolleen koomentii jalatti kun boru haati faatee nama ajjeefte siin jedhee dhufin ibsaan naan jedha. Wallaahi laziin bara aniin kun aniin kun rabshaa bijandaa kana bara. Mee maal jettee miira keessa galtee naa rabsitee mun yeroo wallaahi laziin sala minaan jettee. Wallaahi laziin an nama naa rabsu hin fajjaatu. Atuu sanuma feetamaa gittiin godhannaan barsi qorree ol jettee ka gara ciisaa. I know. Mirqaanaan qabu ture duraanii mirqaanaa wayii kenneef. Yaa Rabbi wayii hoomee. Akkami sala minaan jette hin boon nama sala min jedhaniin jedhu. An namni na beeku wanni hin feene namni na beeku nan arrabsin. Haadha faatee faafii na beektanii namni nan arrabsin. Kabiraa I don't care. Warri Maal rakkoo qaba maal jechuun san jechuudhaaf maaliyyoo haadhateeti Ofii akkasuma. kaaste barani amma Muniiraan osoo halkanii guyyaa laasii hojii TikTokii fidde si raggatte. Wallahi akka irraan dhorkine. Mikniyaatuun ofii kaaste lakkisu sin jedhu ofumaa tuttuqxeeni. Hai. Namni ofumaa ofi tuttuqaa? No, san bicha iyyuu miti. Miti. Eh? Anammaan tana dhaggeeffadhaan. Isinis narratti asii akka nama janaabdaa qabutti natti asirratti isin anarraa yaa. Yaa narraa. Yaa. Bas deema. Baay'atis. Inni silkiin qabu. Mana sodaatan yaa boo. Wallahi mana sodaatan. Hoi. Ba. Bo commander man ta'e. Commander man ta'e. Bismillah min shaitan. Ba'a jeeni sila deebi'aa jechuun kana osoo hin dandeema deebise takkitti.